Oduu ijoo waltajjiin hooggantoota olaanoo paartii badhaadhinaa federaalaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Oromiyaa gaggeeffamuu eegale. Godina Booranaa aanaalee Dilloo fi Yaaballootti maatii horsiise bulaa hongeen miidhaman deebisanii dhaabuuf aadaa buusaa gonofaan deeggarsa walii taasisan. Gurmuun misooma Afrikaa Bahaa IGAD dhimma Suudaan jaarsummaadhaan furuuf guyyoota 10 keessatti gartuulee lamaan akka mari'achiisu beeksiseera. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irraa odeeffannoowwan sa'aatii kanaa isinitti himna. Haga dhumaatti akka nu waliin turtan kabajaan isin affeerra. Itoophiyaatti hojii deebisanii dhaabuu fi damdamachiisuu doolaarri Ameerikaa biiliyoona 20 ol kan barbaachisu ta'u ministeerri maallaqaa Ahmed Shidee beeksisan. Waltajjiin Itoophiyaa deebisanii damdamachiisuu fi ijaaruu ministeeronni pirezidaantonni naannolee ambaasaadaronni biyyoota garaagaraa fi bakka bu'oonni dhaabbilee idil addunyaa irratti hirmaatan gaggeeffameera. Ababaayyoo Kafanii dabalata qaba. Waltajjiin Itoophiyaa deebisanii dandamachiisuu fi ijaaruu bakka ministeeronni pirezidaantonni naannolee ambaasaadaronni biyyoota garaagaraaf bakka bu'oonni dhaabbilee idil addunyaa argamanitti gaggeeffameera. Marii paanaalii gaggeeffame irratti waliigaltee nageenyaa booda tajaajilota fayyaa teleekoomii fi kanneen biroo hojii eegalchiisuun akka danda'ame himameera. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa naannoo Amaaraa, Affaarii fi Tigraayitti waraanni ture seektara fayyaa irratti miidhaa olaanaa qaqqabsiisuu himanii waliigalteen booda mootummaan xiyyeeffannoo itti kennee deebisee ijaaraa jira jedhaniiru. Naannoo daangaa Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuzii gidduutti rakkoo nageenyaa irra deddeebiin mudataa jiruun tajaajila fayyaa hawaasaa naannichaaf rakkisaa ta'ee jiraachuus yaadachiisaniiru. Ministeerri dubartootaaf dhimmoota hawaasummaa Dr. Ergoogee Tasfaayee walitti bu'iinsaan jalqaba irratti kan miidhamu dubartootaaf daa'imman waan ta'eef dubartootni walitti bu'iinsa akka hin mudanneef gahee isaanii baachuu akka qaban naaman. Ministeerri maallaqaa Ahmad Shidee hojii deebisanii ijaaruu fi dandamachiisuu kanaaf doolaarri biiliyoona 20 akka barbaachisu ibsaniiru. እንግዲህ በሁሉም ዘርፍ ነው የሚሰራው። ይሄ ስራ ሰፊ የልማት ፕሮግራም ነው። ይሄ እንግዲህ በግምት ወደ 20 ቢሊዮን ዶላር ይፈልጋል አጠቃላይ hojiin kun damee hundarratti hojjetama. Hojii misoomaa bal'aa ta'edha. Waliigalaan waggoota 5 keessatti gara doolaara biiliyoona 20 barbaada. Nuti gama keenyaan bajata ramaduun xiyyeeffannoo keessa kan galchinu ta'a. Kanarratti tumsitoonni misoomaas piroojeektota garaagaraa irratti akka nu deeggaran eegna. Fakkeenyaaf baankiin addunyaa garanumaa doolaara miiliyoona 300 nu kenneera. Kanaanis naannolee miidhaan irra gahetti fayyaa fi mirga dubartootaa akkasumas bishaanii fi barnoota irratti hojjetamaa jira. Qonnas deeggaruun hojiin dandamannaa diriirfamee raawwatamaa jira. Naannolenis bajata isaanii irraa hir'isuun hojiilee garaagaraa hojjetaa jiru. የሪከቨሪ ፕሮግራም ተቀርጾ ተግባራዊ የተደረገ ይገኛል። ኮሚሽነር ኮሚሽኒ ሀረምሰ ብያለሳ አምባሳደር ተሾማ ቶጋ ሆጂ ዴቢሰኒ ዳቡ ፊ ደንደማቺሱ ኬሰ ቶኮ ከንቴ ሆጂ ሎልቶታ ዱራኒ ጅረኛ ዲሌtti deebisuu bajata guddaa akka barbaadu dubbataniiru. The project cost it is huge and in all DDR programs if there is no timely baasiin sagantaa kanaa olaanaadha. Hojiin loltoota duraanii hiikkachiisuu fi jireenya idileetti deebisuu kun qabeenya guddaa barbaada. Hojichi yoo yeroo qabametti raawwatamuu baate ammoo nageenya irratti dhiibbaa qabaata. Qooda fudhattootaa fi nuyi kun akka ta'u eeyyamuu qabnu. Qormaanni biroo loltoonni durii fi maatiin isaanii sagantaa kanarraa deeggarsa guddaa eeguu isaaniiti. Kun sirnaan raawwatamuu qaba. Ta'uu baannaan hojiirra oolmaa waliigaltee nageenya irratti dhiibbaa uuma. Gama biroon humni raawwachiisummaa qabnuu fi hanqinni loojistiksii qormaata dabalataati. Sababni isaas loltoonni duraanii hiikkachiisuun gara jireenya idileetti deebisuuf yaadnu lakkoofsaan daran hedduudha. Because we are expected to demobilize huge ex-combatants. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa Dr. Yiliqaal Kaffaalee naannichatti hojii deebisanii ijaaruutiif naannichi bajata birrii biiliyoona 1 ramadee hojjechaa jiraachuu himan. The government is also committed by its own inadequate budget to start reconstruction and rehabilitation by allocating 1 billion birr from its budget. mootummaan naannichaa akka ka'umsa isaan bajata xiqqaa qaburraa birrii biiliyoona 1 ramaduun hojii deebisanii ijaaruu fi dandamannaa eegaleera. Haa ta'u malee kun bajata baay'ee xiqqaa ta'edha. Rakkoo hedduu waraanichaan uumameef gahaa miti. Namoonni hedduun ammas deeggarsa hawaasummaa fi xiinsammuu barbaadu. Dhaabbileen fayyaa, manneen barnootaa, manneen dhuunfaa, dhaabbileen daldalaa fi kanneen biroos barbadaa'aniiru. Lammiilee qe'ee isaaniitii buqqaan hedduu isaanii qe'ee isaaniitti deebisuun danda'amus gargaarsa guddaa barbaadu. Kanaafuu naannicha gara nageenya waaraatti deebisuuf dandamannaan dinagdee gahee guddaa qabaata.
Dandamannaan dinagdee ammoo hojii qindoominaan mirkanaa'a. Wantoonni ijoon dursi irratti xiyyeeffatamuu qabus dhaabbilee fayyaa, manneen barnootaa, daandilee, riqichoota fi manneen dhuunfaa ijaaruu fi suphuun bayyanachiisuudha. Focusing on reconstruction and rehabilitation. Pireezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay Geetaachoo Raddaas gama isaaniitti naannichaatti hojiin buqqaatota qe'eetti deebisuu fi loltoota duraanii jireenya idileetti galchuu xiyyeeffannoo guddaa kan barbaadudha jedhaniiru. Of course, we have IDPs, we have to return them because no amount of aid, although aid itself is absolutely lacking, especially at this point in time. Buqqaatonni jiru. Isaan qe'ee isaaniitti deebisuu qabna. Yeroo ammaa kanatti hanqinni gargaarsas nu mudachaa jira. Hamma danda'ameen garuu deeggarsa qaqqabsiisuuf carraaqqiin taasifamaa jira. Buqqaatonni qe'ee isaaniitti deebi'uu dhabuun ammoo ammas akka qormaatatti kan jirudha. Gama biroon loltoota durii jireenya idilee isaaniitti deebi'uu qaban hedduu qabna. Kana gochuun ammoo qabeenya barbaada. Gama kanaan wanti akka carraa gaariitti ilaalamu Tigraay loltoota hiikkachiisuu fi gara jireenya idileetti deebisuutiin muuxannoo gaarii qabaachuu isheeti. Bara 1983tti loltoonni adda bilisa baasaa uummata Tigraay lakkoofsaan hedduu ta'an jiruu idileetti deebifamaniiru. Waraana Itiyoo Eertiraa boodas hojiin loltoota jireenya idileetti deebisuu marsaa biroon hojjetamee jira. Kun muuxannoo gaarii har'aaf nu fayyadudha. Ammatti xiyyeeffannoon keenya buqqaatota qe'ee isaaniitti galchuu, loltoota duraanii jireenya idilee isaaniitti deebisuudha. Nageenya waaressuuf kun daran murteessaadha. We focus on the resettlement of IDPs. Conflict going in some pocket area of the western and southern part of the region. So the first priority is to solve the issue with peace deal, and we are pushing for that. Dhimma naannoo Oromiyaa ilaalchisuun yaada kan kennan pireezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa naannoo Oromiyaatti nageenya waaraa uumuuf mariin eegalame kan itti fufu ta'uu ibsaniiru. To solve the problem, we need to work on the peace process. We started the peace deal with the guerrilla force before. Rakkinicha furuuf adeemsa nageenyaa irratti carraaqqii gochaa jirra. Ji'ootaan dura garee hidhataa wajjin marii eegalleerra. Ammas dhimmicha irratti hojjetaa jirra. Rakkinicha marii nageenyaan osoo hin goolabin sagantaa deebisanii ijaaruu fi dandamannaa raawwachuun rakkisaa ta'a. Ammas kutaalee Oromiyaa lixaa fi kibbaa murtaa'anitti walitti bu'iinsi itti fufeera. Kanaafuu xiyyeeffannaan duraa rakkinicha marii nageenyaan furuudha. Isa irratti hojjetaa jirra. Qaamoleen hedduunis rakkoo kana furuuf nu tumsaa jiru. Yeroo gabaabaa keessatti boqonnaa rakkoo kana gatii kamiiniyyuu akka cufnu nan abdadha. Irrattis hojjetaa jirra. We need to close this chapter at any cost, so we are pushing that. Gurmuun misooma Afrikaa Bahaa IGAD dhimma Suudaan jaarsummaadhaan furuuf guyyoota 10 keessatti gartuulee lamaan akka mari'achiisu beeksiseera. IGAD haala gargaarsa namoomaa bansiisuu fi mariin biyyaalessaas biyyattiitti akka gaggeeffamu kan deeggaru ta'uu hubachiiseera. Awwal Hussein dabalata qaba. Yaa'ii idilee 14ffaa dhaabbata gurmuu misooma Afrikaa Bahaa Jibuutiitti taa'amaa jiru irratti haasaa kan taasisan barreessaa olaanaan dhaabbatichaa Warqina Gabayyoo nageenya naannawichaa mirkaneessuudhaaf tumsi biyyoota miseensa dhaabbatichaa murteessaa ta'uu dubbatanii jiru. Rakkoolee yoo uumamanis mariidhaan furuun barbaachisaadha kan jedhan barreessichi. Kanaaf immoo Itoophiyaan fakkeenya ta'uu dubbatanii jiru. Miseensa dhaabbatichaa kan taate Suudaan waraana keessaa baasuudhaafis tattaaffii dhaabbatichaan taasifamuun dabalata biyyoonni miseensa gamtichaa tumsuu qabus jedhanii jiru. IGAD is extremely concerned by the violence in Sudan and wish to stress that IGAD waraanni Suudaan keessa jiru kan isa yaaddessuu fi waraana kana qaamni dhugaan injifatu tokkollee akka hin jirre ibsa. Dhukaasni dhugaadhaan akka dhaabbatu jalqaba irratti walitti bu'iinsii fi dhiigni dhangala'uun dhaabbachuu qaba. Rakkoon waraanni Suudaan naannichaa fi akka addunyaatti hordofsiise kan yaadamuu oliidha. Waraanni kun jalqabamuun dura Suudaan biyya baqattoota hedduu akka Afrikaattis ta'ee akka addunyaatti simattuudha. Sababa waraana kanaatiin amma baqattoota dachaa keessummeessuuf dirqamneerra. Waraana kanaan lakkoofsi baqattootaa fi namoonni koolugaltummaa gaafatan dabaluun cinaatti Suudaanii fi naannawa keenya dhiheenya hongee irraa dandamachaa jirutti akka hammaatu taasiseera. Biyyoonni miseensa dhaabbatichaa lubbuu obboleewwan keenyaa Suudaan baraaruudhaaf saffisaan socho'uu qabna. Waraanni Itoophiyaa nagaan xumuramuun Jibuutii fi Keeniyaa dabalatee filannoon nagaan xumuramuu fi tattaaffiin Soomaaliyaan nageenya buusuuf taasistu naannawicha tasgabbeessuu keessatti gahee olaanaa qabaachuu seeranii jiru. Miidhaan sababa jijjiirama qilleensaatiin naannawicharra gahaa jiru yeroodhaa gara yerootti dabaluun lakkoofsi namoota godaananii fi buqqaanii akka dabalu taasisuu seeranii jiru. Before outbreak of conflict in Ukraine,
and the Republic of Sudan. Waraanni Yuukireenii fi Suudaan jalqabamuun dura addunyaan kun waraana caalaa lakkoofsa namoota sababa jijjiirama qilleensaatiin baqatanii guddaa galmeessiftee jirti. Biyyoonni miseensota IGAD aarri gubataan qilleensatti gadi lakkisan gadaanaa ta'us jijjiirama qilleensaan garuu hangafummaadhaan miidhamaa jiru. Kun immoo hanqina nyaataa fi buqqaatii naannicha keessa jiru irratti ba'aa dabalataa ta'eera. Kanaafuu biyyoonni miseensa gamtichaa karoora ittisa balaa IGAD akka tumsaniin gaafadha. That our region already carries. Durataan Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii Mahammad gama isaaniitiin Suudaan rakkoo amma keessa galte keessaa bahuudhaaf qajeeltoo rakkoo Afrikaaf furmaata Afrikaa jedhu hordofuu qabdi jedhanii jiru. Waraanichi atattamaan dhaabbachuu akka qabus akeekkachiisanii jiru. The extreme seriousness of the violent crisis that is engulfing. Gaagaamni waraana Suudaan keessatti gaggeeffamaa jiruun dhufu Suudaan yaaddoo keessa galchee jira. Biyyi kun akka biyyaatti itti fufuu isheetti yaaddoo kan uumuudha. Waraanni kun atattamaan kan hin dhaabbanne yoo ta'e, waraanni waliin ni eegalama. Hookkarri ni cima. Mootummaan Suudaanis guutumatti ni kufa. Dhaabbileen naannawaa fi arditti Suudaan waliin dhaabbachuu qabu. Giddu seentummaa biyyoota alaa ittisuun immoo murteessaadha. Dhaabbanni keessan Gamtaan Afrikaa gaagaama Afrikaaf fala Afrikaa qajeeltoo jedhuun hojjechaa jira. IGAD and African Union. It is the imperative for mitigating foreign interference. Walgahii kanarratti ministeera muummee Abiyyi Ahmad dabalatee hooggantoonnii fi bakka buutonni biyyoota miseensa dhaabbatichaa argamanii jiru. Marii walgahichaa kanaanis tumsa biyyoota naannawichaa cimsuu, guddina dinagdee, nageenyaa fi tasgabbii dabalatee dhimmoota waqtaawaa naannawichaa biroo irratti kan xiyyeeffatu ta'uun eerameera. Marii biyyaalessaa gaggeeffamu keessatti wal waakkachuun hafee dhugaa biyyattii fuulduratti imalchiisuu irratti xiyyeeffatamuu kan qabu ta'uu abukaatoo fi gorsaan seeraa Abdii Mo'aa himan. Mariin biyyaalessaatiin erga waliigalteen saboota biyyattii mirkanaa'e ammoo haqa yeroo ce'umsaa mirkaneessuutiin waliin jireenya lammiilee biyya dhugoomsuun barbaachisaa ta'uus himaniiru. Taaddasaa Tarrafaa dabalata qaba. Marii biyyaalessaa Itoophiyaatti jalqabamaa jiruuf haala mijeessuun yeroo ammaa kana qaamota hawaasaa naannolee garaagaraa fi saboota sablammootaa fi uummattoota waliin komishinii marii biyyaalessaatiin gaggeeffamaa jira. Mariin biyyaalessaa kun akka fiixa bahuuf ammoo namoonni komishinii kana keessatti hammataman itti gaafatamummaa isaanii mootummaaf jecha osoo hin taane biyyaa fi uummataaf jecha qixa sirriin bahuu qabu jedhan abukaatoof gorsaan seeraa Abdii Mo'aa. Jalqabbiin hanga ammaatti jiru garuu gaarii akka ta'e dubbatanii jiru. Jalqabbiin gaariidha. Maaliif jennaan sirnoota darban amma fakkeenyaaf jijjiiramaan dura baroota darban kana keessa wantoonni akkanaa yeroo gaafii ta'anii qaamota garaagaraatiin gaafatamantu ture. Kanaaf biyya kana keessatti wanni wal dhabe sabni wal dhabe wanni jiru waan hin jirre wanni araarsuun hin jiru gaafii jedhuuni cufanii bira darbaa turan. Haa ta'uti ammaaf jalqabbiin jalqabame kun gaariidha. Marii kana milkeessuudhaaf humnoonni siyaasaas ta'e hawaasni akka hawaasaatti seenaa raawwatame waakkachuun gufuu marii kanaa ta'uu waan maluuf waan raawwatee darbee amanuun dirqamadha jedhan. Dhugaadha. Maaltu jira irra caala amma waan seenaa wal qabatu keessaa fakkeenyaaf yookaan waan gareewwan siyaasaa humnoonni siyaasaa biyya kana keessa araaramuu hin dandeenye keessaa tokko waakkannaa. Seenaa raawwatame seenaa waan ta'an jiran gareen tokko yoo miidhameera ani kana uumamee jira ani kana ta'ee jira jedhee gaafa himatu gareen tokko immoo ati kana hin taane kana maaf himatta kana dubbatin jedhaniitiin yoo bifuma saniin bifuma barameen ukkaamsuun waakkachuudhaan deemama ta'e dhuguma rakkisaa ta'uu danda'a hin milkaa'u. Biyyattiin wal dhabdee keessa turuun ishii sababni guddaan dhugaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa dhokachuu waan ta'eef uummanni Oromoo marii kana keessatti dhugaa waan qabuuf dhugaan bahuun isaa hin oolu jedhan abukaatoo fi gorsaan seeraa Abdii Mo'aa. Haga ammaa wanni jiru dhugaan dhokachuu namni dhugaa qabu dhiibamuudha cunqurfamuudha. Har'a garuu haalli sun jijjiirameera. Namuu carraa ittiin dubbatu namuu carraa ittiin dhugaa ofii dubbatu qabu. Kanaaf dhugaa namni waakkate inuma dhiibamaa ba'a. Dhugaan mo'ataa gaafa deemu wanti keessattuu akka saba Oromootitti mariidhaafis ta'ee fooyya'uu heera mootummaatiif illee ta'ee kamiyyuu kana booda biyya kana keessatti
marii geggeeffamu yookiin dhugaa dubbatamu keessatti humnaan illee haa ta'u beekumsaan illee haa ta'u wanni sodaannus hin jiru wanni sodaatamus hin jiru. Kanaaf mariin wanni milkoomneef illee hin jiru maaliif dhugaa qabannee gaafa deemnu jecha. Kanaaf warmi illee dhugaa isaanii isaan warri dhugaa waakkatu durumayyoo dhugaa beekanuu kan waakkatan. Har'a garuu gaafa ati inni dhugaa qabdu humna qabaachuu keetillee amanan wanti hin fudhanneef hin jiru wanti waan milkoomneef hin jiru yaman. Marii biyyaalessaatiin milkaa'inii fi waliigalteen erga argame booda ammoo qaamonni garaagaraa saboonni gareewwan as keessatti sababa waldhabdee fi cunqursaa kaleessaa fi wal waraansaatiin miidhamaniif haqa yeroo ce'umsaa mirkaneessuun haqa sabootaa galchuu fi namootas ta'ee garee balleessaa raawwatan ammoo olaantummaa seeraa irratti mirkaneessuun haqa uummataa mul'isuun waliin jireenya lammiilee biyyattiitiif murteessaa ta'uu dubbatanii jiru. Kan darbe sun darbeedha jedhamee qofa irra dibameen darbamu dhugaan baa jecha haqni hin baa. Eenyutu haqa qaba ture wanti raawwatee iyyuu maali miidhaa agamiitu qaqqabe eenyutu miidhame inni miidhe hoo eenyu miidhaa qaqqabe saniif itti gaafatamummaa eenyutu qaba haqni tokko itti gaafatamummaadha lama isa miidhameef beenyaa gahaa yookiin dhugaan iyyuu mataa isaatiin beenyaadha dhugaa argachuu inni balleesse immoo balleessaa isaatiif adabbii argachuu minimum yoo xiqqaate dhiifama jechuu gaafata jechaa. Kanaaf akka biyyaatitti waraanaa fi miidhama keessa turre keessaa ba'uuf haqa walii galchuun kan miidhame san miidhaa isaa san dhukkubsachuun amananii fudhachuun seenaan sun akka hin deebine immoo maaliif as keessatti waan darbe waraansa darbe keessatti haa ta'u miidhaa darbe san keessa irraa maal baranna waa lama baranna miidhaa san argaati miidhaan sun akka hin qaqqabne lammaffaa itti gaafatamummaa yoo mirkanaa ta'e borullee wanti akkasii miidhaa akkasii akka gareen kamiyyuu ka'eetiin miidhaa san hin qaqqabsiisne akeekkachiisa ta'a jecha. Guyyaan ittisaa saamamuu humna daa'immanii addunyaa sadarkaa addunyaatti yeroo 20ffaaf akka biyyaatti ammoo yeroo 17ffaaf kabajamuu irratti argama. Guyyichi mata duree haqa hawaasummaa haa mirkaneessinu saamamuu humna daa'immanii haa ittisnu jedhuun qopheessummaa koonfedereeshinii hojjettoota Itoophiyaatiin kabajamaa jira. Akka Itoophiyaatti qorannoon gahaan saamamuu humna daa'immanii irratti xiyyeeffate bahee jiraachuu baatus daa'imman miiliyoona 16 ta'an keessaa kanneen 150 ol ta'an saamamuu humnaaf saaxilamaa jiraachuu koonfedereeshinichi beeksiseera. Dhimma kana irratti qorannooleen garaagaraa dhiyaachuunis irratti mari'atameera. Waltajjii kanaanis hubannoon gocha kanaa hambisuu uumamuu akka qabuu fi hunduu gahee isaa baachuu kan qabu ta'uunis himameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataa nuu kennuuf riippoortari keenya Immabeet Tashumaa Tuura irratti argamti garuma isheettan sin dabarsa. Immabeet mee waltajjii kanaan dhimmoonni xiyyeeffannoo argatanii fi kallattiin furmaataa kaa'aman maali? Hayyee galatoomii taamane kan waltan daawwattoota keenya egaa waltajjii har'aa kanaan keessaa'uu ijoodhaan kan irratti ka'e saamamuu mirga yookaan sammuu humna daa'immanii wajjin wal qabate sadarkaa addunyaatti guyyaan kun waggaadhaan keessaa'uu waxabajjii 12 akka faranjootaatti jechuudha yookaan waxabajjii 6 akka keenyaatti kan inni kabajamu ta'a. Guyyaa kanas egaa ijoodhaan hubannoo uumuu wajjin wal qabate daa'imman mirgi isaanis darbee sammuu humni isaanii akka saamamnee fi hojiin hubannoo uumuu qaamolee dhimmamtootaan akka irratti hojjetamuu fi xiyyeeffannoodhaan kan guyyaan kun kabajamuuf jechaadha. Akka Itoophiyaattis egaa guyyaan kun yeroo 17ffaadhaa fi sagantaawwan garaagaraatiin bara baraan kabajamaati kan inni dhufe saamamuu mirga daa'immanii yookaan sammuu humna daa'immanii wajjin wal qabatee ka'uuf egaa akka biyya kittiitti qorannoon gahaan hangana yookaan sammuu daa'imman hanganarra qorannoo kanaan gaheera wanni jedhu kan beeksisu jiraachuu baatullee akkuma oduu keenya jalqabaa keessatti kaasaa ture daa'imman biyyattiin qabdu keessaa miiliyoona 16tti kan lakkaa'aman keessaa 51 ol egaa saamamuu humnaatiif kan saaxilaman ta'uudha kan har'a marii kanarratti ka'e. Mariin kun egaa qopheessummaa koonfedereeshinii kan hojjettoota Itoophiyaa fi dhaabbata Ayirish yookaan immoo Swiidin waliin ta'uudhaan kan qophaa'ame jechuudha. Egaa waltajjii kana
kanarratti bal'inaan wanti dhihaate qorannoodhaan wal qabatee qorannoo ammayyaa yookaan immoo ammatti waan hojjetamu jiraachuu baatus yeroo adda addaatti akka addunyaattis qorannoowwan gaggeeffameen daa'imman addunyaa miliyoona 100 fi miliyoona 16 keessaati walakkaa isaanii olirra rakkoo kana sababa garaagaraatiin akka keessummeessaa jiran kan himamaatii ture. Egaa ka'umsi rakkoo kanaatis ijoodhaan hanqina diinagdee yookaan immoo diinagdeen walqixa hunda fayyadamaa taasisuu dhabamu maatiin walitti bu'u du'aan haadhaa fi abbaa dhabu walitti bu'iinsa yeroo yerootti mudatu waliin wal qabate daa'imman yeroo yeroodhaan rakkoo kanaaf saaxilamaa akka jiranii fi kunis hammaan dabalaa akka jiru himameeti kan jiru. Itoophiyaan konveenshiinoota adda addaa keessaa mirga daa'immanii wajjin wal qabatee mirga daa'immanii eegu akkasumas immoo umurii hojii daa'imman itti hojii eegalan waliin wal qabatee jirus mirkaneessitee yookaan immoo mallatteessitee ofirraa qabaattus kana garuu hojiitti hiikanii gadi buusanii hojjechuu irratti hanqinoonni garaagaraa akka jiran ka'eeti kan jiru. Egaa ifatti garuu rakkoo kana hambisuudhaaf qorannoon gahaan ni barbaachisa. Ammatti qorannoo gahaan akka hin jirre garuu konfedereeshinichis ibseeti kan jiru. Daawwattoota dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataa kan gahaan keessummaa qabna. Keessummaan keenya har'a biiroo abbaa alangaa Oromiyaarraa Obbo Tashaalee Aangeessaa asitti qabannee dhiyaanneerra gara isaaniitti sin dabarsaa akka biiroo isaaniitti gama kana maaltu hojjetamaa jira waan jedhu sanirraa dhageenya jechuudha. Baga nagaan asitti nu argamtan Obbo Tashaalee. Isinillee baga nagaan nu eegdanii. Hayyee mee akka biiroo abbaa alangaa Oromiyaatti egaan rakkoon kun bal'inaan akka jiru yookaan immoo humni daa'immanii saamamaa akka jiruu fi yeroo yeroottis sababoota duratti ka'aa turan sanaan dabalaa akka jiru himamaati kan jira. Akka biiroo keessanitti haqa daa'immanii eegsistanii rakkoon kun akka furamu gochuudhaaf maal hojjechaa jirtanii? Egaa akkuma beekamu daa'immanii sadarkaa mootummaatti eegumsi cimaa godhameefira jechaadha. Mirga daa'immanii heera mootummaatti akkasumas immoo heera mootummaan alas haalli itti seerota adda addaa keessatti sirriitti ibsamee jira. Isa kana hojiirra oolchuudhaaf nuti sadarkaa biiroo abbaa alangaatti tokko daa'imman mirga akkamii qabu isa jedhu hawaasni akka beekudha jechaadha. Beekuu qofa immoo miti beekee miidhaawwan daa'imman kanarra gahu akka ittisu gochuu irratti hojii bal'aa hojjetamaa ture. Keessattuu seektaroota dhimmi ilaalu waliin ta'uudhaan hubannoo kennamaa ture jechaadha. Dhimma dubartoota waliin ta'uun, biiroo barnoota waliin ta'uun, biiroo fayyaa waliin ta'uun, koomishinii poolisii wajjiniin ta'uudhaan daa'imman mirga akkamii qabu, mirgi kunoo sarbame immoo dhiibbaa akkamiitirra gahaa, akkamittiin kan immoo sirreessuu dandeenya isa jedhu abbootii amantaadhaaf, abbootii gadaadhaaf, haadholii siinqeedhaaf hubannoon bal'aan kennameera jechaadha. Gama biraatiin immoo yakka namaan daldaaluu fi seeraan ala daangaa ceessuudhaanis wal qabate yeroo baay'ee miidhamtoonni daa'imman umurii isaanii waggaa 18 gadi waan ta'eef isa kanarrattis hawaasni hubannicha akka argatu miidiyaawwan adda addaa dhaabbata reediyoo waliin illee ta'uun TV waliin illee ta'uun labsii 1178 irratti hubannoon adda addaa kennamaa tureera jechaadha. Egaa kanaanis hawaasni keenya hubannoo gahaa argatee daa'imman akka barachuu danda'an mirgi isaanii akka eegamuu danda'uuf ga'ee keenya bahaa turreerraa jechaadha. Gama biraatiin immoo dhiibbaawwan daa'imman irra gahan yookaan immoo sarbamiinsa mirga daa'immaa kana yoo raawwatamu olaantummaa seeraa olumoos mirkaneessinaa jechaadha. Hayyee gama kanaan olaantummaa seeraa mirkaneessuu wajjinis wal qabate yakki kun akka hir'atu gochuu wajjin wal qabate qabatamaadhaan hojiin hojjetamu jira. Yakkichi ammatti bifa adda addaatiin fi karaa ammayyaa ta'een babal'achaa akka jiru qorannoo irratti kaa'ati kan ture. Egaa qabatamaadhaanis kan mul'atu kana waan ta'eef hawaasnis ta'ee daa'imman kanarratti hubannoo gahaa argatanii yakka isaan irratti uumame kanaaf qaama dhimma ilaallatu qaama seeraatti qaama haqaatti akka geessan gochuu irratti hojjenne irratti ni yaadan. Egaa hojjenne irraa wanti hojjenne guutuudha jechuu hin dandeenyu ammallee baay'ee nu hafa jechaadha. Maaliif hojiin hubannoo kun dhugaa dubbachuudhaaf bal'inaan hojjetamaa jira garuu hawaasa keenya hunda biraan geenye irra jechuu hin dandeenyu gara fuulduratti kan irratti hojjennu ta'a jechaadha. Egaa kun akkuma jirutti ta'ee yeroo immoo yakkoonni adda addaa raawwataman kan immoo olumoos qorachuun barbaachisaadha gara seeraatti dhiyeessuun barbaachisaadha jechaadha. Inni kun immoo akkuma jirutti ta'ee immoo daa'imman miidhaman kan immoo yaala argachuu qabu yaala xiinsammuu yaala qaamaallee argachuu qabu waan ta'eef kanaafis qaamolee dhimmi ilaalu wajjiniin ta'uudhaan iddootti qorannaan kun geggeeffamu waan stop center kan jedhamu olumoos iddoo 11tti hundaa'uudhaan qorannoowwan kanaan wal qabatan geggeeffamaa ture jechaadha. Kanaanis immoo warra miidhaa kana raawwatan gara seeraatti dhiyeessuun danda'ameera tarkaanfii seeraa irratti fudhachuun danda'ameera jechaadha.
Mee haalli mijataan jira fakkeenyaaf hamma daa'imman isaa ta'u namoonni odeeffannoo dhimma kanaa qaban rakkoon kun qaqqabaa jira yookaan rakkoon kun narra gahee jira jedhanii daa'imman odeeffannoo kana kennanii itti gaafatamummaan seeraa akka gahu gochuu irratti bakki qabataman bakka kana dhaquu danda'anii kana ibsuu danda'an jettanii yaadan jira. Eeyyee sirriidha. Dhimma kanaan wal qabatee akkuma dura isinii kaasne yeroo hubannoo kenninu yoo miidhaan kun ga'ellee akkamittiin gara seeraatti akka isaan fiduu danda'an lomost hubannoon hin kennamaafii jechaadha. Sadarkaa gandaati kaasee akkamittiin dhimmi kun dhufuu akka danda'u sirriitti hubannoo irratti kennamaa jira waan ta'eef egaa haala mijataa uumne irra jechuun ni danda'ama. Eenyutti himuu danda'u fakkeenyaaf daa'imman kun rakkoo gahu? Rakkoon kun gaafa irra gahu lomost abbaa alangaa birallee dhufuu akka danda'an poolisii birallee dhufuu akka danda'an qaama isaaniitti dhiyoo ta'e bira dhufuu akka danda'an maatiitti illee himachuu akka danda'an jechaadha. Meebii qaamni dhiibbaa irraan ga'e maatii ala yoo ta'e maatiitti illee himachuu akka danda'an isa kana gaa hubannoo irratti kennaa jirra jechaadha. Amma qabatamaadhaan akka naannoo Oromiyaatti tarkaanfiin fudhatameera jettanii yaaddanii fi rakkoon kun dabalaa jira yookaan hir'ateera jettanii wanti qorannoo gaggeessitan jira. Kanarratti olomoos qorannoon hin gaggeeffamne egaa hangam dabalee hangam hir'ate jechuudhaaf immoo qorannoo gaggeessuu barbaachisa. Isa kana olomoos hir'ateera jechuudhaaf xiqqoon ulfaataa jechaadha. Garuu hanguma yakkoonni kun olomoos raawwataman qorannaan isaa haala addaatiin olomoos xiyyeeffannoo itti kenname gama waajjira keenyaatti maal biiroo keenyaatiinis koomishinii poolisii akkasumas sana bira kan darbe immoo gama mana murtiitiin illee xiyyeeffannoo itti kenname kan hojjetamudha jechaadha. Keessaa yakki kun egaa uummata keessatti kan inni hojjetamu uummanni hubannoo kanarratti qabaatee gadi fageenyaan hubannoo akka qabaatu gochuu irratti maal godhaartan maal hojjenneerra eenyurra immoo maaltu eegama jettan? Egaa isa kana olomoos biiroo abbaa alangaa qofaa miti. Seektaroonni hundinuu dhimma kanarratti gahee guddaa qabu. Gama kanaanis baay'ee keessattuu dhimma dubartootaa wajjiniin ta'uudhaan hojiin hubannoo uumuu bal'aan hojjetameera jechuun ni danda'ama jechaadha. Egaa kun akkuma jirutti immoo ta'ee miidhaan daa'imarra gahu miidhaa hundarra ga'eedha jechaadha. Kanaaf baay'ee kan seektara muraasaatu hin ta'in kan hawaasa bal'aati waan ta'eef hawaasni bal'aa miidhaawwan daa'imarratti gahu kana balaaleffachuu qaba. Sana bira darbees immoo baay'ee olomoos qaamolee seeraatti illee beeksisuu qaba jechaadha. Beeksisuu qaba. Isinillee ulfaadha. Egaan daawwattoota keenya miidhaan daa'imman irra gahu yookaan sarbamni mirga namummaa daa'immanii kanarra gahu kun egaa dhaloota miidhaaf kan saaxilu xiinsammuu isaaniirrallee akkasumas fayyaa isaaniirrallee miidhaa kan geessu waan ta'eef hirmaannaa qaama hundaa fi qaama haqaa hundaa barbaada waan ta'eef hunduu gahee isaa bahachuu qaba kan jedhu waltajjii kanarratti bal'inaan ka'ee jira. Odeeffannoon keenya kanarraa kana fakkaata galgalammoo odeeffannoo dabalataa dhimma kanarratti isin biraan geenya. Riippoortara keenya Imabeeta Shumaa odeeffannoo bal'aan biraan geesse guddaa galatoome gara odeeffannoo itti aanutti darba. Waltajjiin marii hooggantoota sadarkaa federaalaa magaalaa Sulultaatti gaggeeffamaa jira. Koreen giddu galeessaa paartii badhaadhinaa kallattii kaa'een mariin haala yeroo irratti xiyyeeffatee gaggeeffamaa jiraachuun ibsameera. Waltajjicha irratti miseensi koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaa Dr. Alamuu Simee, obbo Haimad Shidee fi obbo Malaakuu Allabal mariisaa jiraachuu ragaan paarticharraa argame ni mul'isa. Waltajjichaan kalaqaa fi saffisuu irratti xiyyeeffachuun milkaa'ina badhaadhinaa mirkaneessuuf hooggansi yeroo kamuu caalaa tokkummaa keessoo isaa cimsachuun imalli badhaadhinaa akka milkaa'uuf dandeettii kan itti cimsatu ta'uunis ibsameera. Waltajjiin marii hooggantoota naannoo Oromiyaa magaalaa Adaamaatti gaggeeffamaa jira. Waltajjiin kun kallattii koreen hojii raawwachiiftuu fi koree giddu galeessaa paartii badhaadhinaa kaa'een giddu galeeffatee kan gaggeeffamaa jiru ta'uunis himameera. Waltajjicha irratti hooggansi sadarkaan jiru 2,000 ol irratti hirmaachaa jiraachuunis himameera. Waltajjicha irratti kan argaman pirezidaantiin naannoo Amaaraa fi miseensi koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaa Dr. Yilqaal Kaffaalaw yaadni paartii badhaadhinaa Itoophiyaa hundaaf taatu ijaaruuf meeshaa guddaadha jedhan. Kana milkeessuuf ammoo hooggansi fiixeerra dhaabachuurraa bilisa ta'uun hojjechuu kan qabu ta'uu kaasaniiru. Haala addunyaan keessa jiruu fi rakkoo qabatamaa biyyattii furuuf yaada kalaqaa haaraa fi ariitiin hojjechuun dirqama hooggansa sadarkaan jiruutis jedhaniiru. Waltajjiin dirree hooggansi itti ilaalcha qulqulluu itti ijaaratu kan jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Yilqaal biyya obbolummaa dhugaa keessatti mirkanaa'u ijaaruunis murteessaa ta'uu dubbataniiru. Waltajjiin kun guyyoota itti aanan 3 kan gaggeeffamu ta'uunis eerameera.
waltajjiin hooggantoota paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee mata duree kalaquu fi saffisuu jedhuun gaggeeffamaa jira. Waltajjicha irratti kan argaman miseensi koree hojii raawwachiiftuu fi ministeera hojii fi ogummaa aadde Mufaariyaat Kaamil kallattii koreen giddugaleessaa paartichaa kalaquu fi saffisuu irratti kaa'een hooggansa sadarkaan jiruuf iftoomina uumuun hooggansa barbaadamu horachuuf kan kaayyeeffate ta'uu eeraniiru. Marichis dhimmoota biyyaalessaa naannawaa fi idil addunyaa bal'inaan sakatta'uun akkasumas milkaa'inaalee turanii fi gufuulee hubachuun milkaa'inoota galmaan itti fufsiisuu fi gufuulee jiran hiikuuf kan xiyyeeffate ta'uus kaasaniiru. Miseensi koree paartichaa fi itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Mogos Baalcha hooggansi waltajjicha irratti dandeettii odeeffannoo beekumsa xiinxala irratti bu'uureffate akka argatu qixa ga'umsa isaatiinis itti gaafatamummaa isaa akka baatu waliigaltee waloo fi hubannoo uumuuf kan gargaaru ta'uu ibsaniiru. Sababa jijjiirama qilleensaan dhiibbaa addunyaa irratti uumame dhaabsisuuf qabna jedhameera. Guyyaan eegumsa naannoo akka addunyaatti yeroo 50ffaa fi akka biyyaatti yeroo 31ffaaf magaalaa Bishooftutti kabajamaa jira. Guyyaan eegumsa naannoo kun dhaadannoo furmaata faalamaa pilaastikaa jedhuun qopheessummaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaan mariin paanaalii gaggeeffamaa jiraachuun himameera. Maricha irratti haasaa kan taasisan daayireektarri itti aanaan abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaa Gammachuu Baqqalaa sababa jijjiirama qilleensaatiin miidhaawwan akka lolaa, hongee fi simbirroonni sababa pilaastikaan miidhamaa jiraachuu eeraniiru. Maricha irratti hooggantoonni olaanoo sadarkaa naannoo fi federaalaa kan argaman ta'uu riippoortarri keenya Jamiilaa Jamaal gabaasteerti. Godina Booranaa aanaalee Dilloo fi Yaaballootti maatii horsiise bulaa hongeen miidhaman deebisanii dhaabuuf aadaa buusaa gonofaan deeggarsa walii taasisaa jiraachuun himame. Godinichatti miseensonni buusaa gonofaa 600 dhaqqabuunis ibsameera. Muzayyan Maammaa dabalata qaba. Oromoon aadaa buusaa gonofaa isaatiin nama sababoota adda addaatiin qabeenya isaa dhabe buusee gonofee waan qabuun bira dhaabbata. Horsiisee bultoonni godina Booranaa aanaa Dilloo fi Yaabeelloos maatii horsiisee bulaa hongeedhaan qabeenya beeladaa isaanii dhabaniif aadaa buusaa gonofaatiin deeggarsa taasisanii jiru. Namoonni qabne maangoonaa waliin jennee wal mari'annee akka buusaaf gonofaa aadaa biyyaatti nam ree dhaqqab ree, nam gaal dhaqqab gaal, nam loon dhaqqab loon. Ebelate beluu kenne akka buusaaf gonofaa jaarsi biyya walii yaame akkasii walii kennin anumam gaala kenne durii immoo gosaa walii buusanii gosaa walii gonofan amma tan immoo namu marro obboleeyyan muufiit rakkataan sulleen fakkeenyatti yoo tokko horii qabaatee tokko hin qabne kaan hiyyees fakkaata iyyuma keessa wal baasuuf wal jireessuuf jireen dansaa hojja tokko jiraat haallee ga'uuf haallee dhaqqabuuf akka jireenyi kun nam cuf ga'uuf akka namni walirra fayyadamu faayidaan tun waan dasa inni beenne horii dhamnaani diqqanutti hafe waliin geenne waliin gargaar tanaaf wal deeggar waan qabnu wal gargaara buusa gonofa tanaaf walii buumne. Deeggarsa aadaa buusaa gonofaa marsaa lammaffaa kanaanis abbootii warraa 257 deebisanii dhaabuudhaaf horiin 272 gumaachamuu waajjiraaleen buusaa gonofaa aanaalee kanneenii beeksisanii jiru. Horsiisee bultoonni deeggarsa argatanis horii gumaataan argatan kan jajjabeeffatan ta'uu himaniiru. Horii kan hammanini reequudhaan naa hennani goromsook naa hennani. Horii kan jabeeffachuu qaba. Harree kudhan ka argad fuula goomtuun bulee horiin sun qaamallee naa jiraate foollee baase rimee akka inni naa dhaalu. Gumaataa hojii buusaa gonofaa sadarkaa godinaatti marsaa lammaffaaf hojjetamaa jiruun miseensa 600 horachuun buusii miseensa buusaa gonofaa qarshii miliyoona 8 fi 271 fi horii 22 waliif gumaachuu itti gaafatamaa waajjira buusaa gonofaa godina Booranaa obbo Liiban Saaraa dubbatanii jiru. Namni 614 oli miseensa buusaa gonofaa godina Booranaa ta'ee jira. Isirraa immoo birriin miliyoona 8 fi 271 oli aksaati ammaatti galii ta'ee jira jechuudha. Khamisan buustanii gonofuu jirtan. Khamisan miseensi taatanii kennuu jirtan. Wanni kun ammoo yaa jalqabne algaarii gubbaa jirraa ataatuuti gaaniit nungeen. Nunami buusaa gonofaa keessatti dhalatee guddate. Maaniif nami cufti miseensi buusaa gonofaa hin taane? Mala akkomsaan nu qoxxoran.
mala akkumsaan nu qottoran manii ejji cufti miseensi buusaa gonofaa man jedhe. Miidhaa hongeen qaqqabe booda horsiisee bultoonni godina Booranaa horii qabanirraa waliif gumaachuudhaan wal deeggaraa jiraachuun ibsameera. Bara kanaatti sababa jijjiirama qilleensaatiin horiin godina Booranaa keessatti horiin loon gara miliyoona 3.3 dhumee jira. Achirraa ka'ee jijjiirama qilleensaa soo erga as darbee roobeen horiin hooleen re'een gaalli qamadiin xaafiin iddoowwan garaagaraatti godina kana keessatti sochii hawaasa Oromoo Booranaa godheen jijjiirama dhufee jira. Har'a qabatamaan buusaa gonofaa wal qabatee sababa jijjiirama qilleensaatiin miidhamtee jirta. Angaala qabuun, ani re'ee qabuun, ani horii qabuun ati na bira dhabdee taa'uun qaddu jettee namni kenniteef hooggansi kana qindeessitellee hooggansi gandaa, hooggansi aanaa jaarrotiin biyyaa kana qindeessitani dargaggeessi kana qindeessitani jaalala guddaa addunyaaf mul'ichani. Gabaasichi kan waajjira kominikeeshinii godina Booranaati. Godina Ilubaaboor aanaalee Algeessaachii fi Daarimuutti abbootii warraa sababa rakkoo nageenyaan manni jireenyaa fi qabeenyi isaanii manca'e hojiin deebisanii ijaaruu gaggeeffamuuf ta'uun himameera. Waldaan qaxxaamura diimaa damee godina Ilubaaboor manneen 220 birrii miliyoona 13 oliin ijaaruuf qophii taasisaa jiru irratti hawaasa waliin marii gaggeesseera. Gabaasni waajjira kominikeeshinii godinichaa akka itti dhiyaata. Godina Ilubaaboor aanaalee Algeessaachii fi Daarimuutti akkaataa abbootii warraa sababa rakkoo nageenyaatiin buqqaan deebisanii dhaabuun danda'amu irratti waldaan qaxxaamura diimaa damee godinichaa qaamolee garaagaraa waliin hojjetaa kan jiru ta'uun himameera. Godina Ilubaaboor aanaalee Algeessaachii fi Daarimuutti abbootii warraa 220f manni jireenyaa kan ijaaramu ta'uunis ibsameera. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa godina Ilubaaboor obbo Xilaa'uun Abarraa milkaa'ina piroojeektii kanaatiif qaamoleen aanaalee lamaan irraa argaman karaa of eeggannoo fi iftoomina qabuun uummata fayyadamoo taasisuuf hojjechuu kan qaban ta'uu dhaamaniiru. Waldaa siyaasarraa bilisa ta'e, amantaarraa bilisa ta'e, sabummaarraa bilisa ta'e namummaa qofaaf dhaabbateedha. Ammas akka godina keenyaatti aanaa algee fi aanaa daarmuu keessatti nageenyaan wal qabatee lammiileen keenya mana isaaniirraa buqqa'an jiru. Miidhaan adda addaa irra ga'ee jira. Isaan kana deeggaruudhaaf piroojeektiin amma labsamaa jiru kun aanaa algee saachii fi aanaa daarmuu keessatti hojiiwwan gurguddaa akka hojjetu ummati keenyas abdii guddaadhaan kan eeggachaa jiru jechuudha. Itti gaafatamaan waldaa qaxxaamura diimaa damee godina Ilubaaboor obbo Fayyisaa Abduu sagantaa kanaan abbootii warraa aanaalee Daarimuu fi Algeessaachii fayyadamoo taasisuuf loogii fi qoqqobbii malee hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Waan nyaataatiinis meeshaalee garaagaraatiinis deebisanii dhaabuu keessatti hojii gurguddaa hojjenne waliigala naannoo birrii miliyoona 5.6 tti tilmaamama. Akkasumas hospitaala Kaarlimattuu deeggarsa dhiyeessii meeshaalee fayyaa fi qoricha irratti naannoo miliyoona 1.5 ta'uun deeggarsa goonee jirra jechuudha. Nofolcha, Fatih Watni si dhagay, Dibbi si dhagay, Dibaayyuun si dhagay, Dhagayi si nagay, Gadabi si galch, Gaamirgaa si qabi, Doloor Dhooyaas, Yaa Oromoo gabbis, Jinfuu Tuul, Dula Oromoo gabbis. Chaanaaliin TV'n afaan Oromoo qabsoo uummata Oromootiin argamee jira. Baga gammaddanii itti gammadaa laalaa daawwadha. Dhaabbanni misooma baha Afrikaa IGAD Dr. Warqinaa Gabayyoon waggoota afran dhufaniif barreessaa olaanaa dhaabbatichaa ta'uu isaanii murteesseera. Gama biraatiin aangoo dura taa'ummaatiin IGAD gaggeessaa kan turte Suudaan dura teessummaa Jibuutiif dabarsitee kennuun ishees eerameera. Teessoo isaa Jibuutii kan taasifate IGAD rakkoo baha Afrikaa walxaxaa hiikuuf hojiin guddaan dhaabbaticha irraa kan eegamu yoo ta'e illee haga raawwachuu qabu hojjetaa kan hin jirre ta'uunis eerameera. Suudaan dabalatee nageenya fi tasgabbii biyyoota miseensota IGAD mirkaneessuudhaaf tumsaan hojjechuun murteessaa ta'uu barreessaa olaanaan dhaabbatichaa Dr. Warqinaa Gabayyoo himan. Yaa'iin idilee 14ffaan hooggantoota miseensa IGAD Jibuutiitti taa'amaa ture xumurameera. Muzayyan Maammaa dabalata qaba.
Hooggantoonni gurmuu misooma Afrikaa bahaa kunneen uummata miiliyoona 300 bakka bu'u walgahii idilee 14ffaa IGAD Jibuutitti taa'ame irrattis dhimmi jijjiirama qilleensaa, hongee, wabii nyaataa fi shororkeessummaa ittisuu irratti mari'atameera. Caalmadhaan garuu dhimmi Suudaan ajandaa ijoo marii hooggantoota IGAD ture. Waraanni gartuulee Suudaan gidduutti uumame lubbuu lammiilee kumaatamootaa galaafatee lammiilee miiliyoona 2 siiqan ammoo qe'ee isaanii irraa buqqiseera. Yaada murtoo hooggansa IGAD kan dhiyeessan pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Ruuto Itoophiyaa, Keeniyaa, Suudaan kibbaa fi Soomaaliyaan rakkoo Suudaan jaarsummaan akka furan kallattiin kaa'amu ibsaniiru. Kanaanis bakka buutonni biyyoota kanneenii guyyoota 10 keessatti ajajaa olaanaa humna waraana Suudaan Jeneraal Abdul Fattah al-Buraanii fi ajajaa humna dafee qaqqabaa Jeneraal Muhammad Hamdaan Daagaaloo wajjin ni mari'atu jedhaniiru. The Quartet of Kenya, Ethiopia, South Sudan and Somalia Miseensonni garee biyyoota afurii Keeniyaa, Itoophiyaa, Suudaan kibbaa fi Soomaaliyaa irraa bakka bu'an guyyoota 10 keessatti fuulleetti Jeneraal Al-Burhaanii fi Jeneraal Daagaaloo kan mariisisan ta'a. Kallattiidhaan IGAD bakka buunee kan isaan mariisifnu ta'a. Xiyyeeffannaan marichaas waraanicha dhaabsisuudha. Speak to them directly on behalf of IGAD with a view of stopping the war. Hulaan gargaarsaa akka banamu taasisuunis ergama jaarsummaa isa ijoo ta'uu pirezidaant Wiiliyaam Ruuto dubbataniiru. We have also agreed that in the next 2 weeks we will discuss with the generals. Dhimmi biroo irratti waliigalle torbanoota lamaan dhufan keessatti hulaa gargaarsa namoomaa bansiisuu irratti jeneraalota lamaan wajjin kan mari'annu ta'a. Qaamolee rakkoo keessa jiraniif gargaarsi namoomaa dhiyaachuu qaba. Keessattuu daa'imman, dubartoonnii fi lammiileen iddoo waraanaa jiran rakkoo guddaaf saaxilamanii jiru. Suudaanitti mariin biyyaalessaa akka eegalamus IGAD kallattii kaa'uu fi dhimmicha irratti kan hojjetu ta'us beeksisaniiru. In the next 3 weeks we also begin the process of an inclusive national dialogue. Torban sadiin dhufan keessatti adeemsa marii biyyaalessaa hunda galeessa ta'e ni eegalla. Lammiileen Suudaan heddumina isaanii irratti akka mari'atan, dhimma biyya isaanii irratti akka waliin dubbatan carraa ni uumnaa fi jeneraalonnis bakka buutota isaanii erguun irratti hirmaachuu ni danda'u. Haala kanaan biyyattii fuulduratti tarkaanfachiisuu dandeenya. To send representatives so that we can move the whole country forward. Marii IGAD kana irratti dura taa'aa itti aanaan mana marii walabummaa Suudaan Maalik Agaar biyyattii bakka bu'uun hirmaataniiru. Maalik Agaar turtii televezyiinii Aljeeziraa wajjin taasisaniin jaarsummaan biyyattii dursummaa Ameerikaa fi Saawudi Arabiyaan irra deddeebiin jiddatti taa'amaa ture nageenya waaraa buusuu akka hin dandeenye yaadachiisaniiru. Hooggantoonni IGAD kutannoon sochoonaan garuu carroomus danda'u jedhu. Kanaafis sababoota tarreessu. This is a regional organization and most of them are the neighbors of Sudan. Dhaabbanni kun gurmuu naanna'ichaati. Hedduun isaanii ollaa Sudaani. Kanaaf waraanichi isaanis ni yaaddessa. Kallattiidhaanis ni miidha. Gartuulee waraanarra jiran lamaanis sirritti beeku. Tokkoon isaanii yookaan lamaanuu wajjiniin hariiroo qabu. Carraawwan fooyya'an isaan qaban kanneeni. So that is the leverage they have. Hirmaannaa fi dhiibbaan humnoota alaas waraana Suudaan hammeessaa akka jiru eeraniiru. Kun osoo kanaan jiruu yaa'ii IGAD kanaan Eertiraanis gara miseensummaatti deebiteetti. Biyyattiin waggoota 16 booda miseensummaa IGADitti akka deebite himameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya dogongora uumameef nuuf galchanna odeeffannoo ammaa kan isin biraan ga'e awwalu seeni ijoo isaa irra deebi'een isin yaadachiisa. Gurmuun misoomaa Afrikaa bahaa IGAD dhimma Suudaan jaarsummaadhaan furuuf guyyoota 10 keessatti gartuulee lamaan akka mari'achiisu beeksiseera. IGAD haala gargaarsa namoomaa bansiisuu fi mariin biyyaalessaas biyyattiitti akka gaggeeffamu kan deeggaru ta'uu hubachiiseera. Raashiyaan bakka dhaloota pirezidaantii Yuukireen Vilaadimiir Zelenskii haleellaa misaayilaa irratti raawwatteerti. Haleellaa raawwatameen hanga ammaatti lubbuun namoota 6 darbuun isa hirameera. Haleellichi magaalaa giddugalaa Yuukireen Kiriivii Rihiitti raawwatamu aangawoonni magaalichaa ibsaniiru. Akka ibsa aangawoota magaalichaatti haleellaa har'a ganama manneen jireenyaa irratti raawwatameen namoota 30 irratti miidhaa salphaan dhaqqabuun ibsameera. Pirezidaanti Zelenskiin fuula Tiwiitara isaaniin lubbuu namoota haleellichaan darbaniif gadda isaanitti dhagahame ibsuun maatii fi firoottan isaaniif jajjabina hawwaniiru. Yuukireen yoomiyyuu Raashiyaaf harka hin kennitu kan jedhan Pirezidaanti Zelenskiin haleellaa misaayilaa hundaaf Mooskoo itti gaafatamtu taasifnaa jedhaniiru.
kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irraa odeeffannoowwan sa'aatii kanaaf qabanne kan hanga ammaatti daawwattan tureen waliin ta'uu keessaniif guddaa galatoomaa yeroo gaarii.